Kana maanaa achi nuu cufee nuu kaayyadhuuti. Tafsira waliin irra dhaqannee walii wal su'aal akkanatti wal. Maanaan hin beeka, maanaa akkamitti godha, afaan arabaa takka takka beeka. Nama mormu barbaanna Akka hanga kamitti. dhuunfatti gaafadhu, gaafuma nam tokko gaafadhu, amma laaleeti ayata kanarra. Ustaaz Muhammad, yoo si gaafadhe ni deebistaa? Maalirraan na gaggaafatu? Ayataan amma qaree kana bichaa. Maal ka mormiidhaamu? Mormii miti. Rabbiin وإذ قال Tabaromsa. ربك yaadadhu yaa Muhammad. Asitti hin Wayita dhufne. Rabbiin kee jee. Ana asitti hin dhufne. Ana asitti hin dhufne. Malaayikaadhaan. Kan kanin إني itti dhufe. جاعل في الأرض خليفة. Mormi Ani inkaaru dachii tana keessa bakka bu'aa godhaadhaa je. Inkaaru. Ilmaan Aadam malee uumaa biraa jira. Inkaaru. Waan inkaartu beektaa? Yoo ani inkaaruun fedha. Takkaa'u waan namni narratti inkaaruun fedha. Hayyee, firqaan hundi Yoo jannata ni ammoo seenti hin seenti. Dhaabsi bina. Obsina. Kunoo Dhaabbi- kunoo tanuma deebise. Dhaabbi obsi. Firqaan hundi. Obsi. Obsi. Dirqama ati nama jayyee jedhuudhaaf akka Hamzaa kanatti hadiisa Nabi Muhammad diduudha. Tokko jedhi. Haaya. Tokko jedhi gaa. Tokko. Akkas. Gama biraatiin nama Akhbaashiitii fi Hamzaa. Haan ati qaraate kun gaafii hedduudha qaba. Muhammad Bayaan nuuf deebisaa isin gaafatee jira. La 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 la. Deebisi, waan laaftuudha. Tun waan laaftuu deebisi. Wallaahi waan Ustaaz Mu'aaz qaree tuni وإذ قال ربك jalqabarraa kaasee hanga dhumatti gaafii babbareeddu qabdii nuu deebisa. Dhaabbadhu. Uummanni dhageeffadhu ilaalaa. San akkuma jedhan maal jedhaniin warri yeroo naawii qara'an jamuutta aksiir jamuutta aksiir nama dhibaa gannaani jamaa wajjin galiif irraa muxaalii jedhan. Kanaafuu saayibban keetii wajjin koottuuti wajjin muxaalii wajjin qara'i. Nuti amma Haya, kan barbaannu bar Hamzarraan habibi. gaafii qaba amma. Bar kana dhiise. Yoo Hamzaan ni gaafate. kute yaaf. Hamzaan ni Gaafii kute. gaafate. Wooma firqaatis gaafachuu deema. Waa'ee firqaa ati maali? Ani Ahbaashiidha. ani musliima laggee. Dhaabbu gaa bakka ati erga Ahbaashii hin ta'in ol ta'iinsa Rabbiin ni mormita. Ol tahiinsa Rabbii guddaa moo سبحانه وتعالى ol tahiinsi Ni kuni mormita. ol tahiinsa Mormitumee? علو ذاتii morme. Obboleesso ani ol ta'e amma hin mirqaanu gaa ani hogganaan nama dhugumaan ol ta'iinsa namni ol ta'iinsa Rabbii mormu amma kan kee kun mormii goggoyduudha waan ta'eef Haya bar Ahbaashii yookaan ol baase yookaan Hamzaan nuu kennu. Haya Barka Hamzaa koddafi. Barani. Amma gara Hamzaatiif gaafii dhiyeessuuf deemee dhiifama. Gaafii dhiifama. Yaa Ustaaz Akkas. Maama kiyya dhiifama wallahi أحبك. Ani waan inni haasa'u fadheerraa Hamzaatiin Hamzuma gaafii faadhaaf hin dhiyeessu fadhee waa dhufa bakka Hamzaan gaafadha dhiise. Hamza as deebi amma. Kootu kashee Jaabir mee dachii garagalchitee koo koddafi. Dachii gaa Hamza nam labbar no laal maali beekta? Ani amma xiqqoo hirriftee haa godhu jirri. Amma badhaatu haasa'eedhaan Ustaaz Maama dhorke. Atilleen gogaa edaa osoo harka Hamzaa buuti akkuma kaali kana taatan saatis. Wallahi ani reefu bar galgala dura taaseetiin ani Ilaala, nama ilaala. Hamzaa asittiin laala, dhaabbadha. ilaala, ilaala. Asittiin Hamzaa laala, dhaabbadha. Yoo amalli daangaa Hamzaa kan lama beekne ni obsa, kasaarta obsa. Ustaaz Mahammad. Amalli Hamzaa maali? Daangaa kee beekne. Ilaala, obsi gaa obsi laala. Amalli Hamzaa maali beekta? Amala Hamzaadha amala akka ijoollee irraa Ahbaashii takka laal ees laal fidee tanaan si dhawu yookaan akkanan ta'e jee amala Ahbaashiin maali beekta? Naan kijibee jee egaa yookaan naar dadhabee jee yookiin dadhabee jedhi yookiin wallaala jedhi yookiin naan kijibe jedhi. Beekta kana kamitti dha? Kanaaf amma Rabbi Hamzaa harka isin hin buusin isin hin jaa akka itti harkaa baatan hin beektan waan ta'eef. Alhamdulillah. Mee gaafii dhiyeessaa fi haaqa. Ani tiyya naa deebisuu Hamza. diddan kaa'ee mana kana keessa nama gaafii naa deebisu ogguun Obsa, obsa. afaanumaan kaa'edha. Hamza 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 namaatiitu ajjalaa Qur'aana keessa ni jira jedhan Qureeshiin ergamuu Ismaa'ilitti Jamaal Aliyyi kanarraa nuu fuudhume nu gaafa Wallahi dabazaa haasa'uu deemaati. hin jiraan Wallahi dabazaa haasa'uu deema. Ol bahee Akkas deema. Ee wallahi ni jeera Bar jira. gubbaarra laa gubbaarra jira muutumaa banatu ni jira. Gubbara jira Qureeshiin Ismaa'il Qureeshitti ergamee jira. Darbinaa haasa'i isin Rabbi sodaadha. Hallayyaa mucaan itti kutee keessaa ba'uu dadhabee darbuu deemte. Mee salaamu alaikum. Mee Hamzaa deeqaa tokko naa qabadhu, Mu'aaz deeqaa tokko naa qabadhu, challenge deeqaa tokko naaf hima amma bayantu waliin godha. Hundi keessanuu takka miitii qabadha. Naaf Hamzaan achiin booda walitti deebina. Hundinuma qabadha. Maama bayaan banadhu maayikii. Mee itti wanni godhita. Maali ati akhbaashiidha? Qoy qoy Hin qoy. kabarte? Amma bayaan. Daqiiqa. Amma bayaan. Waliin godhuudhaaf qophiidha. Tasgabbaa'ee. Hamza akkasin nu gidduu taa'e deeqaa nu qabe Hamza. Deeqaa nu qabe akkasin nu gidduu taa'e. Akki gootu gaa laal Jamaal kiyya. Okay, gaafinan see gaafadhu naani deebita Jamaal Aliyyi. Hooyi hin batachinii qooyi kaa. Wayi gaafiin si gaafadhaan siin jiru jira hin batachiniiti. Dhiirummaan narratti hin barbaadin. Yeroo takka obsi. Hamza. Hamza qophaa ta'uu gaafadha. Jamaal kiyya obsi. Laal mucaan Najmi jaaniin kun kaas jiru wallaahi nama adlii beeku. Isattiin isin kanna Najmi kiyya baniiti control godhi jira kan. Isatti kanne ayyee. Abba isatti nuu kanne. Kaameeraa banadhu control godhi Najmi. Ani Hamza eenyutu isatti kenna? Ani eenyu isatti kenna? Jamaal Aliyyi wajjin falmii goggoituu hin mormu. Yoo inni kafare jedhe wajjin morma. Obsi baabaa kiyya hin batachini obsi. Hin batachini obsi deeqaa tokko. Akhbaashitti kafare taaka jedhe. Obsi hoo. Obsi gaa hin batachini wayi. Mucaan nu gidduu jira obsi deeqaa tokko. Gaafii si gaafadha. Zimbal. Wayi. Zimbal. Maayya babaasa mucaan. Lakkii mee dhaabbadhu aboo qabbanaa eegaa. Zimbala. Wayi. Na dhaggeeffadhu. Yookaan kafaroo yookaan akhbaashii Mee namicho sanii wajjin mee namicho qabbanaa'e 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 Zimbal yoo. xiqqoo qabbanaa'e xiqqoo qabbanaa'e arraba dhiisi qabbanaa'e. Qannacha. Qabbanaa'in jee. Zim jedhe. Zim jedhe. Aboo qabbanaa'e. Na arrabsuu ol baate. Mucaan maal ta'e? Aboo gaafiin si gaafachuu deema qabbanaa'e. Maal narraa Ayee hin baaragini qabbanaa'e gaafiin si gaafadha. Maal narraa qabda? Maallaqa. Bayaan qoy Jamaal Aliyyi. Mee sheeka qooyi kaa. Damma aarii ani barataa keessi jalaa fuudhee aarii natti baafatu deemtaa si godhe. Mee irraa baasii bayaan irraa baasii gista. Si maal haasa'utti jira. Mee dhaabbadhu haa mamma. Nan Aboo himaa dhaabbadhu haa. Mee dhaabbadhu haa baabaa kiyya. Maallaqa qabda. Aya dhaabbadhu gaafiin sii qabaan jee. Gaafii tamal kaafiraati. Eshi gaafiin sii qaba obboleessa kiyya. Kaafiraati. Aboo gaafiin sii qaba. Mama bayaan Ahbaashiidhaati. mama bayaan tasgabbayyaa si gaafatu. Osoo Ahbaashiidha. Gaafiin sii qaba. Irraa baasii. Gaafiin sii qabaan jee. Ahbaashiidha. Yaa rabbii kiyya. Aboo gaafiin sii qaba gaafiin sii qaba gaafii. Ahbaashiidha. Mee Najmii fi Ustaazaa fi Imaamuddiin hundi keessanuu gaafii sii qaba jaan itti himaamee gaafadha. Mee gaafii sii qaba jaani gaafadha. Miti jee nagaati Ahbaashii miti mi Ahbaashii miti jee. Bakka gaadi bare maal godhaan? Obsi no miti waan Ahbaashii haasaan jirru bara. Okay Gaafiin sii gaafatamuu qabaan feene. Ahbaashiidha. Yoo inni gaafatamuu feenes gaafara dirqiin Qoyga. Rooban roobin galaana barbaadini Gaafadha yoo gaafatamuu feene gaafadha yoo gaafii tiyya yoo gaafii tiyya hin dandeenye. Obsi caqasiif. Eeywa yoo gaafatamuu hin danda'u jeen hin dhiisa. Si gaafatu irraan barbaadu. Ahbaashii taanaan na gaafadhu. Mee qoya oguta akka akkanaa goonu namni tokko gaafii walii deebisuudhaaf oppinii ta'ee fedhii walii qabaachuu qaba. Yoo fedhii walii qabaanne naa deebistu malee naa deebisi naa deebistu malee yoo Miti. mormuu taate. No, gaafii tiyya ni ayyamamoo na ayyamuu tanuma qofa naa gaafadhaa bas chaalenjuma kanaan isaa wajjin chaalenjii godhu barbaadeeti. Miti gaa Jamaal Aliyyi dirqamaa miti bar ati amma gaafii naa. Mana kiyyatti kootu. Dirqamaa miti. Mana kiyyatti aarii amma bayaan irratti ba'uun taatu. Yeey. Dirqama meesoo tasgabbaa'ee jira osoo tasgabbaa'ee. Aarii beekii dirqama osoo hin ta'in jaalalaan ni barbaada moo hin barbaadu takkittuma tanaa bar hin barbaadan hin gaafadhe hin barbaadu Yoo numan ati dhiisaan gasuma. kafarte ulaagaa lamaan barbaadu. Yoo ati akhbaashii taate. Yoo ati kafarte waa lamaan kanan si ajjaasa. Kalaas Jamaal Aliyyi yoo ati Ahbaashii taatee fi yoo kaafira taate malee an akka ati. Ani jedhan. Miti ani ahbaashis miti kaafiras miti garuu Muhammad Bayaanii wajjin waa haasa'uu barbaadaan jee gaafuma quraanaa fi hadiisaa. Bilbilaan heloo. Nagaa bakka inni. Nagaa kiyya naa deebisi jedhi na gaafadhu yoo feete. Eish. Bakka erga inni gaafatamuu feene egaa dirqii godhuunis hin taatu. Amma booda asirraa akka nama dhiiraatti naasa'in ayyee itti fufa. Okay. Ahaa. Ayyee maama bayaan madaraka. Kalbi. Admirii ni qabdaa? Adda akka nama dhiiraatti asirraa hin haasa'in jaarraa. Arraba dhiisi gaa Muhammadu arraba dhiisi. Yoo wal arrabsine gaarii arraba dhiisi. Ilmi Arraba dhiisi beektaa. arraba dhiisi. Wal beenaa miti. Najmuddin. Naas hin jee arraba dhiisi hin jee arraba dhiisi. Arrabni gaarii miti. Kalbi. Anaa waa jechuun. Dhiifamaan irraan beeku hedduu barra. Arrabootan asirraa afaan hin dubbatan kan kee. Dhiifama. Arifina ni qabdaa? Ustaaz Mahammad Bayaan akkanaa miti. Garuu arraba dhiisiin jee yoo waan arrabaatti ichi garagalle nurraan tolle malee waan nama kana guutuu qaanfachiisuun si Wallaahi hanga qaanfachiisuun beekne siin dhiisi. arrabsina. Jamaal Ali. Nama laal nama jecha tokkicha qofaan akkanatti fincaan kiyya obaasan. Shuf. Hayya amma erga. Ustaaz Mahammad Bayaan dubbiin tun hin bareeddu. Mee ni jiraa dhaabbaddooti. Nama Bayaan. Alhamdulillah. Namni asirra jiru kun guutuun nama Islaamaati. Tole. Erga inni dide ayyaa Hamzaan gaafii gaafadha. Inni haa cufatu Hamzaan gaafadha. Wanni Jamaal Aliyyi as gubbatti aarii xiyyanarra aarii qabuuf Jamaal dhiisi gaa waan Jamaal Mahammad Bayaan waan Jamaal dhiisi gaa adda bixannee bara. Allahu Akbar. Adda bixannee waan Jamaal dhiisi waan Jamaal dhiisi. Wallaahi barataan Waan nama Jamaal dhiisi. kudhaniititti barataan aqiidaa namni jajjabaan aqiidaa barsiisu wallaalee beekuunaa duraan Eenyu isa fa'a? biratti karaan akkanan itti barsiise bakka inni itti barsiisu waladda taate. Shus! Eenyu fa'a? Eenyu fa'a? Tabuudha moo? Eenyu fa'a? Yes! Eenyu fa'aan jee? Ni beekta. Eenyu fa'aan Anumaati jee? amiira godhattee waggaa tokko guutuu. Mee obsaa obsaa. Laal. Iccitii biraatiin gadi Mucaan baafata. maraata Jim jedhe. mucaan maraata dha. Jim. Edaa mucaan kun dhuguma mataan isaa dalagu wallaahi. Jimii! Maal? Akka ati nama goote amman gadi baasa. Uskut. Jim jedhe. Isuun itti fidu.